Aareen jira mana manatti qoosati. Dhugdeettama. Lamamoo sadii uffata lamamoo sadii hin qaba. Garuu galateeffadhutti kan kana sii laatanu. Akkam jirtu maatiiwwan Latii Koo Tiyuubii arras waa fidee dhufeen jira. Amma maakii bukkeen deema shi'aa nan aarsaa irrasi. Uffati koo hundumtu guuramina jala hatameeran jedhaani. Kana booddee uffata naa bitiin jedhaan. Naa bitte moo naan bittu in ilaalla. Amma dhumaatti na hordofa. Maakisa. Maal gadi qabi meenarraa. Gadi qabi. Maanati mooyi qoyi. Nagaggaanati moosi fedhan nufi amma moola. Maal naa fixxee gadi hin qabdu akka meetichaa Mana bistasee. keeffadhu. Mana keeffadhu. Latiin akkuma kanaan duraa si gochuu fedhee waan natti miiraa uffata koo attuun na duraa hattee akkasiin naa bittuun ilaala jedhee akka kanaan duraa si aarsuu dhufaara waan ta'eef shawwadaminati moola. Iyyuu waan irra gortee dhufte maalatti immoo. Dhugaatti immoo. Dhugaan siin jedhe la. Hojii keessan wallaala akkas akkas narra naannessite narra buusu. Anuun dhaga'u. Ayi maakii dhugaarra naaman. Akka dhaga'u. Maanni bilbilee maal hin bilbiluufi ani hin bilbiluufi. Bilbili iski. Hin bilbilaaf. Egaa. Bilbili. Maalitti ariifattareeti? Sinsin amanuma. Hiriyoota lamaan sinanaanii. Maal na tolii mana goote? Maal ammooti maal dhana? Akka kanaan duraa miti laata. Garuu akka itti jaabaatu dibbee kana. Amma sitti meeraa jaabaachuu qabdamu. Bilbilii fati maali? Maalla? Bilbilaan jira maanii? Waa gochaa jirtan filaata? Dhugaa waayuu gochaan jira maanii godha? Iski laawudii raka. Silkii isaa hojjetu. Silkii isaa hojjetu. Soba. Dhugaa maanii silkii isaa hojjechuu dide malee maanii godha? Kana muudinatti qabattaa jiraala. Dhugaa muudii sitti qabachaa hin jiru. Bilbilaan jira dhaqee. Hello. Lati Wee. maaliin turte maaf hin dhuftu dhocha deemee si eegaan jira. Maal taateeti geessetti? Ee dhuftee taa'aarti kunoo na dhufee achitti arge. Uffee kaakuu eegaan dhufaati osuma ishee itti akka mul'anne kaakkan naqu. Adda sanoo naqaa tuulaan. Kofallaarra saabbiyaa noo kunoo dhibbaramaa yoo hin jira kolfi kolfi na godhaa. Wattulaa guggubi immoo naga kanaan dura. Atama dhufee kunoo. Eegaan abbaan dhufa. Dhageessa miti. Faaya mana gurgudduu. Been taayiga taayiga. Maaki maaki dhufeera la. Qophaa'e kun. Kamati. Kamree. Jirtaa. Hin ture mini. Lakki. Waati na mudate ennaa hin ture. Maal taate? Dhiifama. Rakkina hin qabu maal? Hmm? Taaksii dhabdee? Taaksii maaliin dhaba dhiifama. San kukkuti. Inni fuffuudhame iyyuu hin ga'a maal fuffuuta baalarraati maal baalamu. Jechuun. Inni mummurame iyyuu hin ga'a na jalaa. Hmm? Inna. Aduun kun si gubaadhaas. Hey. Anaan na gubaan. Maal? Anaaf qabbana Bartee. laataa aduun kun. Maal itti bara bartee kaa. waan na gubee jiru. Wanti si gubamu Hmm? jireenya. Jireenya maaliin na guba naani? Hmm. Maaluma si guba yoona kana anuma si guba ta'a. Lakkeetu maal na Anuma maaloo. ati moo. Hmm. Amma mee maal naa wayya? Maal? Hmm? Isa kamii? Maal naa wayya? Maal naa wayyaa isa kamnaa? Hmm? Naa wayyaa wayyaa wayyaa. Uffatuma kanaan hin afaan mani. Maal jechuudha? Uffata miiccadhe kaleessa. Hmm. Uffata sa'aatii qawaarima booda miiccadhe. Hin qorri dhagaama. Ay qooru. Aduun otoo akkas ba'u hin qoorin hafa. Maal taate re'ee kana duwwaan uffadhaan na jettee hin jedhe. Miiccadhee man dhiisime. Miiccattee maal ta'e? Bokkaatu roobe akka hin jennee moo bokkaan hin jiru? Laga Oo, isin maal taatedha? Uffata hundumaa isaa iyyuu miicca. Tokko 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 kaalsii illee nan bisne hundumaa isaa miicca. Maal taaree baga miccite ariifii dhoo? Af miccite baartaa? Miiccuun gaarii miti yoo min jedhanii akka jirutti hattuun na jalaa isaa. Akka jirutti tokkoon isaa nafi. Hojjaa kee hunda isaa moo? Garuu immoo maal? Hunda shurraabii kee fa'aa fudhaniiru sirraa sana. Waanum tafe tokko hin jiruu siin jedhani ani uffata kana amma kana qofa maalin godha amma nan bitadha yoo ta'e amma qarshuma isaa badaa hin qabu. Surreema tokko illee naan bittuure. Kanuma lamaan duwwaa asirratti afeeree amma bakka. Ani immoo bakka hundumti isaa naaf haa gogodhee miicadhee beeoo kanuma tokkotti yoom kun hundumtuun taa'ee yaade. Baay'ee nama gaddisiisa. Surreema tokko maal naa bittaree ammatti karaa kee. Garuu mami abadu maal gootati? Abadu maal? Addaamiyyuu dur qullaa deemaa ture miti maal? Maal Rooba jechuun? deemu maal? Uffannaaf itti bu'aa harta moo? Lakki anan boonye naan bittuun jedhe. Gaafa dhalanne immoo qabna silaa immoo dur immoo. Namni gara akka duriitti hin Uffata jiraatu namni malee. gaafa dhalate Akka qabu eenyu jedhe uffata tokkoon hin jiraataate maal naa wayyaa aareen jira mani maanatti qoosati. Maal kofalta? Dhugaa na gaddisiiste gaa'e. Oon si gaddisiiseen kofaltaa? Jechuun koo ba uffannaa maal na fayyada si jamma. Galgala galgala miiccattee bulta kana lamaan qabdamti ishoo gaarii gaarii si hambisan. Galgala galgala miiccattee bulta ganama gaafa kaatu sii qoraa akka. Galgala immoo fooxaa kiffatteera. Dhugaa kee dhaartaa? Hangaroo akkamii yaada? Dhugaa kee dhaartaa? Dhugaa kee dhaartaa? Waa'ee sammuu koo kana garuu maal man godhaa? Dhugaa kee dhaartaa? Maal haa ta'u itti? Moo akkuma xuroofte itti deemtaa ree? Gaafa inni xuxxuraa'u galgala galgala. Osoo dhugumaa kee dhaartaa mati. Uffata koo hundumaa isaa badeen siin Waan jedhe maal nyaata amma qoostaa? uffattu jiraachuu isaadha. Otoo isa kana sirraa baasanii otoo si saaman amma maal goota amma qullaa deemta? Moo qamisii kun sii fidan? Maal ofirra hin jiru moo an akkamittiin tun irra jiru narraa saamu? Maali kana si hambisuun isaanii galateeffadhu. Isa sana irratti hin maaf narraa fudhatanii jalaa fudhatanii ittiin boossaat. Isa kana sana hambisan yaa Gana gadheessi ba'a. Hin jettu. Galata keetti isa yoo sarara. Galatan beektaati garuu. Isaan si kabajanii kana si dhiisanii ati Kolfaarta. maafira jalaa fuudhanitti. Kolfaarta. Si na gaddisiistees garuu immoo nan bohaaree lati. Uffata kun Lubbuu kee fuudhame moo maanni fuudhame moo? Kalee keessa keessaa fuudhan immoo? Oo, isas barbaadde ta'a. Xiqqooma ishee maa isaan garuu akkamitti fuudhame? Sa'aatii sanatti akkamitti fuudhama? Namni mooraa keessa hin jiru kun sin Akkamitti ta'u kun fuudhame? hin ta'u hin jettu nan gaafatu Fuudhame namni callistee. jiru achi keessa maal akkamti? Ati akkamti wayya kee dhiistee baate bara kanatti? Amma qoosaa jirta gaati. Sii kolfu. Namni naa kolfisiin jedhee jira si gaafachaa Siin jiratti. deema. Qoy mee akkamitti wayyaa kee Tole, miiccattee natti nun hin amma qorti biraan kaanu. Hin teessu as bara. Ah, biraan Maal kaata. si kaase? Nagaa. Biraan Yoo bira Biraan sokkita ta'e immoo kaata. namaaf bira nama bira teessitee deemu. Meelisee. Wayyaa ishee sana fuudhee miti wayyaa lama sadii qabda miti. Ishee Eessa fuudhee miti oolte? boossaa. Dhugdee jettamoo? Lama moo sadii? Uffata lama moo sadii hin qaba? Lama Lama miti an immoo san si daddabalu tokko wayi. Uffata lama hin qaba? Lama kana wajjin Uffata lama hin qaba? sadii madii yoo ta'e. Sina seete moo ati? Ofii kasicha torbeetti baay'ee naasoo. Garuu na beektaa Na na beektaa malee ati. Maal na beektaa? Na gadhiisiis natti hin bu'in. Na beektaa na. Hoo. Uffata lama Waggaa qabda. irra deebisa kan uffanne na beektaa. Lakki. Torban tokko hafu. See maqaa kana duwwaa si hambisanii lati. Kan gara kam sitti uffatu? Garuu galateeffadhatu kan kana sii laatanu kan kana sii kaa'an. Ishi natti hin bu'in nama. Halkanuma akka qallafattee bultaa Hin galgala. barbaadu natti hin bu'in nama. Qodaan mana keessa immoo jira jijjira. Hoo. Natti hin bu'ini. Sitti hin buushi kan qodaan immoo jijjira. Lakki qodaan qaban maal si gashaa qodaan. Yoo isas jalaa fudhan immoo amma immoo qulla si deemsisu laata kanas laattaa fi laata deemu. Beektaa tattoo sana. Silkiin kee immoo jira? Jira jira. Silkii uffataadhaan mi'a fi ba'aayyuu eessa dhaqare? Yoona kana fuudhanii ta'uu danda'a. Akkamti ati ofirra hin jirtu akkamtu yaa kee fuudhu? Maal jechuudha? Akkam si godhaaranni waaqarraa. Akkam si godhaara. Jechuun na arsiti amma immoo. Ati maal qoy? Ati hojii gaafa isaan fuudhanii ba'an ati Callisa, amma keessa keessatti ni mududdi keessatti ni ulfaatu. Callisiti rakkoo hin qabu dadhabeera aduun kun sinatti baay'atti qoy qabbanna koo keessan ta'a. Nan siin sokka deeqama 5 na obsi na duukaa sin odeessin siin sokka rakkoo hin qabu. Natti obsi kan ta'e. Dhuftee dhuftee ayi gooftaa koo. Maaliif sitti obsa siin sokkaa dhiisan? Amma dhiis na duukaa na odeessin. Dhabeettamti kun. Safara keessan immoo fuudhameera dhageessetta. Maaltu? Wayyaan fuudhameera. Moo kee duwwaa fuudhan. Amma uffati kun bade nani uffata Sitti lama hojjechiisuuf. qabda jettettani. Namas jaallatu qaqqabdaa ati. Uffata hunduma isaatti hojjechiisu. Maaltu beeka maal tokko yoo hojjechuu dide namaaf olaachuu dandeessa ta'uu akka hirteetti bulta. Uffatichi deebisanii naa fidu. Hojjechiisanii yoo ta'u naa fidan namatti tola. Maarri isaa fedhanii si fidu akka rakkataa taate yoo beekum deebisanii si haafu achitti. Ani rakkataa. Isaatu arguu dideedhanii gaafa deebistee funaannattee uffattu. Ayoo. Echaa. Akka rakkataa taate. Fudhattaa amma otoo isaan sii deebisanii ammatti dhugaa. Dheeraa dhedheeraa haasa'arta. Baay'ee dheeraa amma tokko haasa'arta. Si utuu sii deebisan ammatti Naam uffattaa deebistee. tagaalaa amma girgiddaa sanatti si rukuta. Shaattee keessa baate akkan ta'e. Kan garuu immoo waaqayyo si haa galatu. Kana irratti kana kan na hambistee Uffati koo bannaan galateeffattaati. Kana kan si hambise yoo ati mee Natti hin bubiinis. waan biraa godhite. Waan biraa waan fedhe. Amaluma namaadha garuu galateeffadhaa jedha waaqayyo. Na galateeffadha waan hundumatti. Ati garuu ammaararuu duwwa. Ayi nama. Kana mee galateeffadhu mee kan kana si hambise iyyuu kan kana qullaatti sana hambisiin. Caammaan kee immoo fuudhameera. Narraa callise meeti. Oo. Na gaddisiiste baay'ee man si gaddisiise maal maal sin ajjeese hin gaddaa. Baay'ee gaddisiiste baay'ee man si gaddisiise. Ata lama qabda waan jedhaa na gaddisiiste na baay'ee Caammaan make. kee hoqa jira. Ittiin si deetu. Lakki isas miicitee haftee dhufte mana kana. Kana hankeen uffadheera haree kun hankoomne kun. Kana amma kofichuma uffatteerta kana sadan Caammaan ammaa jira. argaa miicamee hafa maqaa macaama. Yoona kana mixaxxaragdee bakkee keessi laata jedheen kaa'e. Maa mana keessan haftaa? Mana keessan jiruun si baagoo wayi. Gogaa kee hafteetta qaadas si hafe. Sun kolfiin. Kolfuma naan kolfiini akka barbaadde kee ta'e. Ilaa kana qubna gara na aarsaa. Ilaa kanatti si rukuta. Oo kan maal as jala fuudhee moo? Maadha? Si jalaa fuudhee fuudhuu barbaadde turte? Lakki kaa alatti ari'ee waa tabaat diidhaa gaafa gammaddus Waati anas mee? gammada gaafa hartuun anas si yaada. Maadhaan akkasi kofalchiisuudha namoonni. Lakki akka Akkuma akkatti si rukuta. Akka nama lootariin beekitti qofatti teesseen saalfatta. na diddiigdee si yaa diddiigan. Callisi takka. Na gaddisi akkamitti callisa maal kan kana callisa. Ay obboleessa koo si jalaa fuudhanii. Baay'ee si gaddisiisani. Lati akka itti fure dhugaa waaqa. An gadda koo yeroo baay'ee kan ibsu kolfaadha gaafa jalqabu. Na beektamu. Amma kolfaa harta jechuudha. Gadda koo Baay'ee gadditee kolfaa harta. yoon kolfe malee naan boo baqa. Baay'ee kolfaa harta. Hee. Jabaadhu. Bara kolfiitii gaarii qabaadhu. Ishi jallisi maqaa kun moo waamin? Heeti. Caammaan kee garuu affeeramte. Hoo. Alaala si gadi sun kutaa. Maalin godhe otoo an makli durii dhate asiin gaddu garuu immoo kun hojii eenyudha? Hojii laalaa. Akkam? Natti mee dhufee latiin akkas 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 gochuu fi bariinaan jedha. Amma yoomitti sirra gooraare gooftaa qobaan ta'e Akkasii moo? qobaan bobaafamu ati. Baay'ee matii naannoo aarsuuf na hojjeesifachuu waammati. Akka uffanni kun bannes beekta akka yeroo nu. Malakki maal maal akkamitti? Na beektaa? Keessi waa qulqulluudhaaf naan na beektaa? Too yoo dhugaa isaan beektu yoo na jedhe bo'eera yookiin si biteera. Nis la'aan beektaa galatooma. Nis milkiita bara dhumaadha dhiisati. Maaltu? Obboleessa obboleessa irratti qa'a. Dhiis dhugaa. Galatooma dhiis dhugaa. Ani Laalu? beektanii gama 10 keessaa tokko na gammachiisteetta. Kan nu beektachuudha kan Maal jechuudha? Hunduma isaa beeku. Bukkeen jira. Coomaa isaa iyyuu. Si? Amma asirra gora amma yoomitti. Otoo na Naa bilbilee gaasee. Otoo na astee mayyuun qoftu. Lamman keedha. Lamman kee amma booriitti natti sakkan bil atis. Nattis akkam bilbillee. Maal akkam Na biras akkam. Wayya surree tokko bosiin danda'a rakkinan qabu. Shamizii tokko hojii. Jalaa badeera miti. Sanat keessan asiin bu'ee mooraa kana keessa karaa siinii keessa siinii gala. Baay'ee jalaa badeera. Jalaa badeera. Wayyoo si bitu maal si Callise. Sila mooraa kan kana na godhu. Shamizii moo maal? Ishi callise. Akkana akkasiin jalaa badeera. Ishi callise. Hin callisu. Dhugaanaan soo akkasuma humna garaa laala. Ishi callise takka. Callise. Calliseera waan. Kanatti hin bilbilu amma booyi. Si suuraa isa kamuu si jiinsii moo kuttaamoo maal? Maqaan Agarsiisa. Akkasuma qabuun miidhaa ta'e. Kee naan. Eenyu? Nasa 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 nasa. Asiin deema. Atis immoo Tuttaa si bita ishee bakka. baadila. Tuttaa. Tuttaa ishee. Tuttaa akkam bilbila siin jedheera amma. Qosi bilbila kaasi ishee. Laaluu ko. Maaluma si ta'a? Maaluma si godha? Sila garuu nan amanne ni ati. Ee dhugaa. Kottu amman deemna egaa. Ee.